As cisanan ta'a kaleen na dhukkubee beeku. Baay'een cinqame. Kaleessa dhukkubee? Akkan fayyummaa nan amana yeroo hundumaayyuu waan baay'ee irraa hafeera ooleera waan ta'eef nan amana baay'ee gooftaa galatu. Ittiin na bulee na gubaa na keessa deemee na gubaa ani waan akkasii dhukkuba akkasii argee hin beeku. Inuma na guba jallumadhee inuma cinqamaa giddiin bakka ittiin buleen gaafa roobii shaadhina irraa saafii fayyaa kun dalee waaqayyo na galateera. Shaayee sirraa sokkubannaa Yesuus. Galateeffadhaa fi Waaqayyo isaa eebbisu. Eebbifama. Ameen ameen. Eshi maaltu siif ta'e? Waldaa kanatti dhufee coggaarraa waggaa afurii kan dhukkubsadhe. Coggaarraa waggaa afurii kan dhukkubsadhe. Eshi. Coggaarraan sun gaafa mana yaalaa deemu kaleedhaan kulaalitiidhaan naan jedhan. Achi waldaa kana nan dhufee naa kadhatamee nan fayye. Omtuyyuu hin jiru. Bakka Amma bilisan bahe. bilisa. Bilisan bahe. Bilisa baa maqaa Yesuusiin. Fayyaa maqaa Yesuusiin. Lafa si dhukkubu irra kaa'a. Maqaa Yesuusiin dhammaaqee dhukkubni kun si keessa kaa'uu hin danda'in. Lammataa immoo ayyaanaaf kan biyya gale. Ayyaanaaf biyya galeen makiinaan deemaa irraa bajaajii makiinaa irraa bu'een bajaajii yaabbadhe. Gaafan bajaajii yaabbadhu makiinaan argine makiinaan dhufee nutti bu'ee homaan taanee makiinaan hin kufee nu fayyaan bayan. Waaqayyo nu oolchee. Waaqayyo isa oolchee ammas galateeffadhaa. Waaqayyo nu galateeffadhaa sabni Waaqayyo. Ni galateeffadhaa fi. Si oolcha Waaqayyo. Nama si biratti bu'i si oolcha Waaqayyo laala. Maqaan koo Jiitiin jedhama. Nan jiraadhu Gajjallaa kana. Aanaa mana soggaa kana. Waaqayyo waan baay'ee naa godhe waan baay'ee keessa na dabarse. Waa'ee mucaa godhachuu hin danda'u ture. Aanaa mana waggaa kana mucaa godhachuu hin danda'u ture. Hafuura hamaan narraa iyyee achitti biirootti na geessanii isintu naa kadhatee waggaa irraa mucaa dhiiraa baattee dhuftan naan jettanii naa kadhattanii akkasuma mucaa dhiiraa naa kadhattanii. Eshi. Erga heerumtee turteetta. Waggaa 5. Waggaa 5 erga heerumtee. Mucaa godhachuun barbaadda turte. Garuu godhachuu dadhabde. Isa booddaas dhuftee sii kadhatamee waggaa irraa Mucaa dhiiraa baattee dhuftan naan jettanii. Dhiiraa mucaa? Mucaa dhiiraa siin jedhan. Eshi. Isinis akka jedhudha. Namni lama mucaan kan garaa hin qabanne gubaa'ee kana keessa akka jiran silaa ka'ee dubbataa ture cinqama afaan manfas jedhee namoota irraa ba'uu fi nama tasuma mucaan garaa hin qabanne namni lama as keessaa waggaa irraa akkasitti fidanii dhuftu. Akka kanatti baattattanii dhuftu. Waan tokko harka koo keessa hin jiru bakka an jireenyi tokko rukutamaadha kan jettan ulfina baattanii dhuftu. Inni si baachisu Waaqayyo gara kee dhufee. Abbaan manaa hin dhufne? Namanne inni dhufa innis. Eeyo maqaan mucaa? Moggaafne? Akka gaafa moggaaftuu dhuftee eebbisiiftaa sartifikeetii isaa Si maal kadhatamaa fi mucaa mucaa kakuu dhalate. Mucaa mucaa kakuu dhalate loon. Gaafa sana ayyaana dhafuramaan akkas jedhe. Akkuma isheen dhala godhattuun hin barbaadu. Mee hin godhatti gaa akkam goota mee wal agarraa naan jedhe. Amma wal agarreera. Yeroo baay'ee itti deddeebi'a ture. Yeroo baay'ee kadhadhaaf miti ree. Yeroo baay'ee al tokko tokko isin nuffina malee isin nuffinu. Inni si biraa namni Waaqayyo si gargaara. Har'a kunoo ilma baachisa Waaqa. Ulfina si baachisa Waaqayyo. Galateeffadhaa baay'ee ishee. Nagaan haa ta'u. Maqaa eebbifame haa ta'u. Maqaa Yesuusiin lolli kamuu budaan hin danda'in. Dhaqi galateeffadhaa fi. Baay'ee na dhukkubee ture, laphee na dhukkubaa, hafuura na kutaa, gajjachuu hojjechuu hin danda'u. Gaafuma dhufee sana baay'ee cannaqama ture. Warri isin dhukkubuu as kana koottaattanii achumarra naaf kadhattanii kanaan booda fayyiteetta. Yoom ture guyyaan isaa? Sadaanadha. Guyyaa torban sadinarraa. Yercha naa kadhattan iyyuu akka nama saffisee si kadhadhu miti, baay'ee sirboo miti naan jettanii, eeyyoo jedhee achumarra sa'aati sanaa ka'ee Waaqayyo na fayyisee, Waaqayyo naaf galateeffadha. Caa godhaa galateeffadhaa. Qixxeettaa? Yaa eebbisu. Eshi mama. Waaqayyoof galanni ta'u. Ameen. Astii obboleettiin koo mucaan ishee dhammaate as dhuftee dhaabbattee, mucaan ji'a 2 caaleera erga jedhama waan isaa. Mana hidhaa ture? Mana hidhaa ture. Waan isaa wal dhaalee isiniin jetti. Footoo ishee deesmatti kennitee dhannaa wajjinaan footoo akkas ilaaltanii dhuga baatiidhaaf dhuftee jettanii. Footoo malaalee? Ee. Eshi. Bakka torbee nuti kadhachiifanne, torban nuti kadhachiifanne, deebi'ee roobii isaa galgala gale. Galateeffattanii. Galeera. Amma galeeraa, isheen dhaqee dhuga baatiidhaaf dhuftee jedhanii jedhaniiti waldaa keessa dhaabbanne keessatti ittisa waaqeffannaa yeroo yerootti kan otoo waaqeffattiin galtaa jennaaniti bawaatee dhaqee akka barbaade ta'e malee dhaqee daldaloo mukootti galateeffadha jedhan, achis Yesuustu jira, asis Yesuustu jira jedhan. Ameen. Galata fidaa Waaqayyoo. Kan kee immoo torban dhufu haa ta'u. Maal nama baay'eedha Waaqayyo waa godhaan beekaa fi kan dhuftu galateeffachuu dhiftanii. Torban dhufu kan eewwa ta'u. Mee harka keessan ol kaasaa. Maqaa Yesuus, isa sirra jiru sirraa galagalchee. Isa si jala dhokatu argamsiisee. Isa si dura gore si duraa kaasee. Afaan kee torban dhufu afaan galatu dubbatu haa ta'u. Boo'icha kee kolfatti. Gadda kee gammachuu. Qayyaree!